raadiyoon sagalee ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 1922-25 irratti waashingtan diisii irraa akka dabarsu sagantaa afaan oromoo amma jalqaba. fagoof dhiyoodhaa raadiyoo saatalaayitii naayilsaatiif intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akka mooltan wixataa waxabajjii 12 bara 2017 akka lakkoobsa Itiyoophiyaatti immoo waxabajjii 5 bara 2009 keessummeessaan keessanirraa ani namoo daandiiti. qaataariif biyyootii naannoo gidduutti falmii dhalate kan ilaaleen yoo karaa nagaan furame fedha keenyaa jedha mootummaan Itiyoophiyaa mataa oduu har'aati attam jirtu an jaallanne gammadaadha. Ministeer Deetaan Qaataar biyya sana daawwachuudhaan yeroo waliin dubbatanitti kan isaan kana dubbatan dhaggeeffatoota keenya oduu keessatti gabaasa qabna kana irratti hoogganaa paartii mormituu kan areenaa Tigraay irratti saamiinsiif reebichi geggeessamee jira jedhamee jira oduudhaa booda bal'inaan itti deebina ispoortiif Ameerikaaf uummata ishees ni qabna maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna amma gara oduutti deebina jaallanne. qaataariif biyyootii naannoo gidduutti falmii dhalate kan ilaaleen yoo karaa nagaadhaan furame ka barbaaddu ta'uu Itiyoophiyaan beeksiftee jirti. Ministiriin Dantaalaa Qaataar har'a muummicha ministeeraa Itiyoophiyaa waliin ka dubbatan yoo ta'u Itiyoophiyaan ilaalcha gama hundaarraa walaba ta'uusaa ibsaniiru. Ministiriin Dantaalaa Itiyoophiyaa dursee ibsa baaseen yaalii karaa nagaa Kuweet jalqabde ka deeggeru ta'uu beeksisee ture. Gabaasa kana Iskindir Fireewotu Finfinneerraa erge namo. Uggurri biyyoonni galoo galaanaa Qaataar irra kaa'anii fi walmuddinsi sana hordofee dhufe ammallee furmaatan arganne. Saawud Areebiyaan tokkummaan Imiratoota Arabaa Baahireenii fi Masriin akkasumas biyyoonni kabroon eega Qaataar irraa hariiroo kutatanii fi dhiibbaa gochuu jalqabanii guyyoonni agi tokko dabranii jiru. Aangawoonni mootummaa Qaataar immoo biyyoota adda addaarra naanna'uudhaan ejjennoo biyya isaanii ibsaa deeggarsa gaafachaa jiran. Ministeer Deetaan dhimma alaa Qaataar Sultaan bin Sa'aad Al-Maawurkii gara Itiyoophiyaatti imaluudhaan har'a muummicha ministeeraa Itiyoophiyaa obbo Hayilamaariyaam Dassaaleny wajjin kan wal ga'an yoo ta'u rakkoo biyyoota galoo galaanaa gidduutti uumame kana hoogganicha Itiyoophiyaaf ibsuu isaanii maddeen oduu mootummaa Itiyoophiyaa dubbatanii jiru. Itiyoophiyaan Qaataar waliin akka dhaabattu ministeer Deetaan mootummaa Qaataar kun gaafachuu isaanis maddeen oduu kun eeranii jiru. Muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa gama isaaniitiin wal dhibdeen biyyoota galoo galaanaa gidduutti uumame karaa nagaa akka furamu Itiyoophiyaan kafeetu ta'uu fi wal muddinsa biyyoota sana gidduutti uumame ilaalchisee biyyi isaanii tokkofiyyuu kan hin loogne ta'uu hubachiisuu isaanii maddeen oduu kun ibsanii jiru. Ministeer Deetaan dhimma alaa Qaataar Sultaan bin Sa'aad Al-Maawurkii muummicha ministeeraa Itiyoophiyaa wajjin wal ga'uu isaanii dura ministeera dhimma alaa Itiyoophiyaa Dr. Warqinee Gabayyoo wajjinis wal ga'anii mari'atanii jiru. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Itiyoophiyaa obbo Mallas Alam raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsa kennaniin Itiyoophiyaan carraaqqii araaraa Kuweet keessatti jalqabame akka deeggartu ibsa waajjirri ministeerichaa ammaan dura baaserraa ka'uudhaan ibsanii jiru. በዚህ ረገድ የተፈጠረውን ውዝግብ ለመፍታት የኩዌት አሚር ሼክ ሰባህ አልአህመድ አልሰባህ የጀመሩትን akkuma kanaan rakkoo jirtu faluu fi fala amiirii Kuweet Sheek Ahmad Al-Sabah jalqabe akka deeggarru itti aansine karaa nagaalleen hojjetaniitiin waan hojii karaa nagaatiin hojjetullee akka quba qabaatan hojii karaa nagaatiin hojjetan immoo nulleen qarqaarreetiin keessa akka jirru tana wanti jira. Baatilee haga tokko dura hoogganaan yookaan emriin Qaataar Itiyoophiyaa daawwatanii dhimmoota siyaasaa dinagdeef hawaasummaa irratti muummicha ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaalenyiif aangawoota gameeyyii kabiroo waliin mari'atanii akka turan ka dubbatan dubbiimaan ministirii dhimma alaa Itiyoophiyaa kun daawwannaan ministeer Deetaa dhimma alaa biyyattii kan ammaa itti fufinsa sanaa ta'uu hubachiisan karoorichi ka duraan qabame ta'ullee haala amma uumame kanarratti mari'achuunis akka ajandaa tokkootti dhi'aachuusaa ka dubbatan obbo Mallas Alam biyyoota galoo galaanaaf Itiyoophiyaa gidduu walitti dhiyeenya lafaa jiruu fi uummata wal keessa deemurraa kan ka'e wal dhibdeen biyyoota sana keessaa Itiyoophiyaa irratti dhiibbaa akka qabaatu beekamaadha jechuudhaan gabaasaa keenya Iskindir Fireewuf ibsanii jiru. Gama kaaniin biyyootii galoo galaanaa Qaataar irratti tarkaanfii fudhatan kutaa sana keessatti nagaaf tasgabbii kabachiisuuf mala jiran hedduu keessaa tokko ta'uu mootummaan Eertiraa beeksisee jira. Ministiriin beeksisaa kan Eertiraa har'a ibsa baaseen biyyoonni arfan Qaataar waliin hariiroo dippiloomaasii qaban dhaabuun
kamiidhuu qaataar qofa mitii jedhan garuu kutaa sana keessatti nagaaf nageenya kabachiisuuf mala tokko keessadha jedheera. Eertiraan falmii kana keessa seenuu fi sagalee ishee dhageessisuu kan hin qabne ta'us tarkaanfiin kun dhimma yeroo fi kan deeggarsa barbaadu waan ta'eef tarkaanfii biyyoonni arfan fudhatan kun dhimmi yeroo isaa bira taree bu'aa gaarii argamsiisu waan ta'eef odeeffannoo mirkanaa'e irratti hirkachuun murtii tokko barbaachisaadha jedha. Bulchiinsi mootii Qaataar naannoo sanatti fedhiirraan kan eegsisee shororkeessota musliima sunni deeggera jechuudhaan biyyootii ollaa arfanuu hariiroo dippiloomaasii waliin qaban kutuun isaanii ni yaadatama. Biyyoonni hangi tokko Qaataar waliin hariiroo dippiloomaasii qaban torban darbee kutan iyyuu biyyattiin dinagdeen kan of dandeessu ta'uu ministiriin maallaqaa kan Qaataar amantii qaban dubbataniiru. Wiixata har'aa televiziyoona CNBC jedhamu waliin gaaffiif deebii ka gaggeessan Al-Shariif Al-Imaadii akka jedhanitti jijjiiramni hangi tokko jiraatus garuu jireenyi akkuma durii itti fufee jira jedhan. Kanaaf dinagdee biyya keessaa kan ilaaleen waan yaaddoofnu tokkoyyuu hin qabnu jedhu. Saawudii, Baahireen, Yuunaayitid Arab Imireetsiif Masriin hariiroo jiru waan dhaabaniif jecha daldala kutaa sanaa waan addaan cituuf jedhee hanqinni maallaqaa kan ofii isaanii iyyuu rakkoon isa mudachuu malaa jedhaniiru. Namoonni baay'een Qaataar qofti waan miidhamtuutti ilaalaa jiru ta'us nuti doolaara tokko yeroo dhabnu isaanis akkasuma doolaara tokko dhabuu jedhan. Qaataar hidhattoota Islaamaa fi Iraaniin deeggarti jechuun biyyoonni hangi tokko hariiroo biyyattii waliin qaban torban darbee dhaabuun isaanii ni yaadatama. Iraan gama lameen adda addummaa qaban mariin akka fudhataniif gaafatteetti Kuweet immoo falmii jiru maanguddummaan gidduu seenuuf jirti. Hoogganoonni daldalaa ka Biriteen biyya gamtaa Awurooppaa keessaa ba'uu irratti gaaffii qaban jabeessaa jiru. Kunis torban darbe filannoo gaggeeffameen paartiin biyya bulchaa jiru kan Tereesaa Meey dadhabbii isa mudateen paarlaamaa keessaa sagalee yayyabaa argachuu eega dadhabee booda. Mootummaan Biriteen gamtaa Awurooppaa waliin isa duraan karoorfame sana caala hariiroo walitti dhiheenya qabu akka qabaatu gaafatan. Gabaa Awurooppaa michuu keenya cimaa waan ta'eef jecha itti gargaaramuuf carraa qabaachuu qabnaa jedhu. Filannoon mufannaa hordofsiise kan kamisa darbee sanaa as abdiin diinagdee biyyattii akka hammaatu ta'ee jira. Abbootiin qabeenyaas mootummaa haaraa ijaaruu fi gamtaa Awurooppaa keessaa ba'uu kan ilaaleen abdiin qaban raafamaa jira. Kanas qorannaa gaggeeffametu mul'isee jedhame. Paartii haaraan dhaabbate kan Faransaay irraa ka ta'an pireezidaant Imaanuweel Maakroon filannoo paarlaamaa guutummaatti injifatu jedhamee eegama. Filannoo marsaa duraa dilbata kaleessaa gaggeeffame akka agarsiisutti sagalee kenname keessaa harka 28 argatanii jiru. Kan isaan cina dhaabbachuun dorgoman wal ta'an isaanii immoo sagalee harka 4 waan argataniif walitti da'amee gumii biyyoolessaa keessatti sagalee yayyabaa akka argatan gochuuf jira. Barcuma paarlaamaa jiran 577 keessaa 400 caalaa injifachuu isaan dandeessisa jedhameera. Ummati dilbata darbe kana ba'uun sagalee kenne xiqqoo ta'us ummata biyyattii 100 keessaa harka 52 ka ta'an sagaleen kenneen hafaniiru. Poolisoonni Raashaa hoogganaa mormituu ka ta'e Aleksii Navalnyiif deeggartoota isaanii hidhaniiru. Isaanis pireezidaantii Raashaa Vilaadimir Puutiin wajjin waltaatota isaanii mormaa turan. Navalny waggaa dhufu pireezidaantummaaf Puutiin waliin akka dorgoman kan ibsan yoo ta'u hiriirtonni ituu daandii irratti hin ba'in mana isaanii Mooskoo keessaa cinatti qabamanii hidhaman. Hiriirtonni hedduun hidhamuu isaanii oduu gabaastonni ijaan argan ka dubbatan yoo ta'u jaarmiyaan kan mootummaa hin taane tokko akka jedhutti hiriira kana kan hordofaa turetti Mooskoo keessaa namni 120 hidhameera. Oduun keenya kanuma. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Bulchiinsa naannoo Tigraay keessa bal'inaan socho'aa jiru paartii Areenaa Tigraayiif durataa akka ta'an obbo Abrahaa Destaa sanbata dabre kana saaminsi Fireebichi irratti geggeessamuusaa paartiin isaanii beeksisee jira. Paartiin mormituu kun akka jedhutti gochaan kun gochaa yakkaa waanuma ammaan dura baratame akka hin ta'in baatiilee 4 dabran keessa qofa lubbuun miseensota isaaniif deeggartoota isaanii 4 dhabamuusaa dubbatee jira.
Dubbiimaan bulchiisa naannoo Tigraay obbo Gabra Mikaa'el Mallas garuu naannoo keenya keessatti sababaa ilaalcha siyaasaaf namni miidhaan irra ga'es irra ga'us hin jiru jechuudhaan deebii kennanii jiru. Dubbi himaa paartii Areenaa obbo Andoom Gabrasillaasee waayilli keenya Henook Semaagzer dubbisee jira. Tujubeetu dhiyeessa. Obbo Abrahaa Dastaa sanbata galgala naannoo sa'a 1:00 gara mana ofiitti galaa utuu jiranii naannoo Abrakaasil jedhamutti namoonni 3 eeggatanii morma isaanii hudhanii reebanii moobaayila harkaaf maallaqa bursaa isaanii keessa ture mara harkaa fudhataniiru jedhu dubbi himaan Areenaa Tigraay obbo Andoom Gabrasillaasee. Morma isaanii hudhanis miidhaan irra ga'eera. Obbo Abrahaam namoonni dhaqqabanii harkaa isaan baasaniiru jedhu. ሰዎቹ ወደ ጨለማ እየጎተቱ ለመውሰድ ሲሞክሩ ወጣቶች አይተው ተራርጠው ከወንጀል ፈጻሚዎች ጋር namoonni sun gara dukkanaatti harkisuudhaaf utuu yaalanii dargaggoonni arganii kanneen yakka sana raawwatan waliin wal lolanii ari'anii lubbuu isaanii oolchuu danda'anii jiru. Sana boodas mana yaalaatti geessan. Haalli obbo Abrahaa Dastaa yeroo ammaa maal akka fakkaatu mana yaalaatii ba'anii yoo ta'e fayyummaan isaanii haala maaliirra akka jiru gaafatamanii አንገታቸው ስለታነቁ በጉሮሯቸው አካባቢ የማበጥና የመቁሰል ችግር አጋጥሟቸዋል። ለዚህ ጉዳትም mormi isaanii waan hudhameef naannoon qoonqoo isaanii ita'ee akka madaa'u ta'ee jira. Miidhaa kanaafis wallaansa argatanii jiru. Amma haalli fayyummaa isaanii gaariidha. Isa duraan miidhaan irra ga'eerraa amma wayyaawaa jiru. Haala isaas poolisii naannoof kan aanaa sanaatiif gabaasnee jirra. Namoonni yakka kana raawwatan jedhaman to'annaa jala oolan yoo ta'e gaaffii dhiyaateef shakkamtoota akka jedhaman keessaa kan qabamen jiru jedhan. Shakkamtoonni yakka kana raawwatan jedhaman kashlabboota moo yookaan namoota akkamiiti? Poolisiittis gabaasameera waan ta'eef haalli isaa maal akka fakkaatu innaa ibsan. ሰዎችን ለመለየት አልተቻለም እስካሁን። ሁኔታው ግን ከተራ ድርፊያ ያለፈ ነው። amma ammaatti namoota sana adda baasuu hin dandeenye. Haalli isaa garuu gochaa saamicha geggeessuurraa kan dabru. Sababaan isaa qabeenyaa isaanii erga saamanii booda dhiisuutu isaan irra ture. Gara dukkanaatti geessuuf yaalaa turan waan ta'eef gargaarsa namaatiin ooluu danda'an. Kanaaf yakkuma callisee hojjetame miti. Sanarra dabra. Yakka akkasii raawwatamuun areenaadhaaf kan jalqabaa miti. Yakka waggootaaf irra deddeebi'uudhaan hojjetamaa ture. Amma ammaatti namoonni 4 nu duraa ajjeesamanii jiru. Yeroo ammaas miseensota keenya naannoo Tigraay jiraatan irratti hidhaa dararaaf reebichi raawwatamaa jira. Haalli isaa sodaachisaaf sochii miseensota keenyaa murteessaa kan jiru waan ta'eef uummanni Itoophiyaaf mootummaan balaaleffachuu qaba. Mootummaanis yakka kanarraa ofiisaa fageessee adeemsa hojii dimookiraasummaatti akka seenu gaafannaa jedhaniiru. Torbee kanas Tambeeniif zooniiwwan gama dhiyaa keessatti miseensonni keenya doorsifamanii hidhamaa jiru waan ta'eef haala isaa yakkuma callisee hojjetame miti jechuudhaan dubbii himaan Areenaa Tigraay obbo Andoom Gabrasillaasee ibsaniiru. Gama biraatiin dubbii himaan naannoo Tigraay obbo Gabra Mikaa'el Mallas naannoo sana keessaa namni waa'ee ilaalcha isaa poolitikaaf jedhee haleellaan irra ga'e yookaan irra ga'u hin jiru jechuudhaan kutaa afaan Tigreef ibsaniiru. በተደጋጋሚ ከም ዝገለጽናዮ ምክንያት ናይ ፖለቲካ ተሓሳስቡ ይኹን irra deddeebi'uudhaan akkuma ibsine ilaalcha isaa poolitikaatiif yookaan immoo paartii siyaasaa deeggaruu isaatiif jecha namni ajjeefamu reebamu yookaan immoo hidhamu naannoo keenya keessa hin jiru. Areenaan kan namoonni na duraa hidhaman jedhuuf olaantummaa seeraa kabachiisuuf eenyuyyuu yakka raawwateera taanaan akka seerri eeyyamutti dursa shakkamtummaan boodarra manni murtii ajaja dabarsinaan murtii seeraa eeggata. Lammiiwwan garuu yaada siyaasaa isa kamiinuu qabaachuu danda'u jedhan. Sagantaa afaan Oromooti. Qophii ispoortii. Qophiin ispoortii irraa atileetiksii, kubbaa miillaaf oduu ispoortii adda addaatti fuuleffataa gara sooratan sin deebisa. Useen Boolt kan fiigu hin xinniqaa jedhan kaani kalee dorgommii fiigichi meetirii 100 moo'ee fixate fakkaata. Jila maanduubatti ammoo namii biyyisaa baay'ee nagatti dhaamatan galateeffatallee. Gaanaan dorgommii kubbaa miilaa waancaa Afrikaa taganna lamaan duubatti Kaameruunitti dorgomanii fi taphachuuf jetteetiin kalee Itoophiyaa 5-2 afaan qabsiifte. Zimbaabuween ammoo Laayibeeriyaa 3-2 irraa waarsite.
Wancaa kubbaa miilaa addunyaa ijoollee ganni 20 gadi Ingilaanditti wancaan galatee Kooriyaa kibbaatti taphachaa bahan. Atileetota addunyaa dorgommii gan jilamaan duubatti Londonitti qophaa'anii fi wancaa addunyaati shaampiyoona addunyaatiif jechuu walta falachuu jiranii Ameerikaan atileetota 80 ol qopheeffatte oduu har'a keessaa tokko. AFCON 2019 yookaan ammoo maqaa dorgommii kubbaa miilaa waancaa Afrikaatii ganna lamaan duubatti Kaameruunii jalqabanii biyyi 51 taphachuu jira. Marroo 23 taphatanii goolii 62tti gale. Shaampiyoonaa waancaa Afrikaa ta durii bebeekamoon Naayijeeriyaa, Ivory Coast fi Zaambiyaa fa'a tapha guyyaa dheengadda irratti hin dandamanne. Naayijeeriyaa Afrikaa kibbaatti 2-2 lafaan dhaye. Ivory Coast ammoo Giiniitti 3-2 qaarise. Zaambiyaa ammoo Moozaambikitti 1-2 keessa galche. Zimbaabuween Laayibeeriyaa 3-2 awwaaritti qottee bir dabarte. Gaanaan Itoophiyaa 5-2 afaan qabsiiftu tunin dorgommii akkanatan hedduu dabarteetu iyyuu hin beektu. Madagaskar Suudaan 3-1 buuftee bir dabarte. Liibiyaan ammoo 5-1 carasitee bir dabarte. Burundiin Suudaan kibba 3-2. Senegaal Ekwaatooriyaal Giinii 3-1 namuu walirra galche. Goolii Itoophiyaan galchittana taqara daqiiqa 10 keessatti galchanii kalammeessoo 14 akkanum jecha boqonnaan durattu gooliin 3 galfatanii goolii lamaanduu haftammoo boqonnaan duubatti irra buusanii 5 taate. Tapha Zaambiyaan Laayibeeriyaa 3-2 moota tana goolii sadeenuu gurbaa isaanii kan Naawulooji Mosaanuu jedhanitti itti guure. Zimbaabuween biyyumaaf biyya isii keessatti Laayibeeriyaa akkana tolchite. Dorgommii tana garee 12 qoodanii taphatanii guyyaa hedduuf taphachuuf deemuu jiran. Dorgommii wancaa kubbaa miilaa addunyaa ganna dhufu Raashiyaa qopheessaniifillee warri dabru wal dorgomuu jira. Ameerikaaf Meeksikoon takalee irratti 1-1 gargarii galane. Goolii Ameerikaan galfatatan Maayikel Biraadiliitti meetirii 37 irratti dhiitee keessa buufate. Biraadiliin kubbaa gamaatti kennan jidduutti butate namichi Meeksikoo goolii eegu Guleeroo Ochoo utubaa gooliitti rarraasee goolii galfate. Namichi Meeksikoo taphatu Kaarlos Veelaazelleen ammoo gara meetirii 20 irratti galfate. Meeksikoof Ameerikaan garee isaanii keessa jiranii garee tokko keessa jiranii Meeksikoo qabxii 14tiin tokkeessoo jira. Tapha 4 tafaaf Yuunaayitid Isteet ammoo qabxii 8tiin sadeessoo jirti. Tapha 4 tafaaf wancaa dorgommii kubbaa miilaa ijoollee ganni 20 gadi deebina ammoo U20 ka jedhan kaanii Kooriyaa kibbaatti taphachaa bahanii Ingilaanditti mootummaan galate Venezueelaa 1-2 mootee jechuudha. Ingilaandii Venezueelaan akka taphaatti ilaalan sila akkuma dansaa taphachaa bahan. Ingilaand asiin dura dorgommii akkana tana marroo 10 taphatte baran qofaa argatte goolii isiin galfatte tan Dominic Calvert-Lewinitti galchee fi mo'achiise. Dominic namichi goolii eeguurraa kubbaan futuqattee lafatti argatee jennaan biruum ga'ee keessa buufate. Namichi goolii eegu kubbaa gargalee dirree keessatti arge yoonni jedhu kubbaan goolii keessa taphatti sunumaan jibbaatee lakkise. Garama atileetiksii deebi'aan atileetiin Jaameekaa beekamaan Useen Boolt kaayoo ceewuyyuun xinniqaa jedhan kaanii kalee meetirii 100 moo'ee dorgommii dhiisuuf waan dhiis fakkaata. Nam kana jilamaan duubatti ummatii isa 30 istaadiyoomii yaamaniitiin galateeffata achumaan naga dhaamatallee. Boolt marroo 8 shaampiyoona olompikii ta'e kalee moo'ee galee jennaan daansiin laf cire ummatilleen Venezueelaalleen Vuvezeela Jaameekaa jechuun Vuvezeela afuufeeki kaan alaabaa hargufee fi kaan ammoo qaanqee waa keessa ol facaaseef gammadeef. Namni kun meetirii 100 fi meetirii 200 irraallee rikoordii addunyaa qabaachuun beekama. Gamkaaniin atileetota addunyaa kaleef guyyaa dheengaddaa dorgommii hedduu mo'achuuma jiran warra moo'ee keessaa tokko Itoophiyaa. Atileetiin Eertiraa Maamuut illeen Maamuut immoo dorgommii kiiloomeetirii 13 fi meetirii 200 kalee Faransaayiti magaalaa Wiiler Suurtuur dorgomeetiin daqiiqaa 59 fi sekondii 58 immoo Siifaan Huseen biyya Daachiitti dorgomte isilleen dorgommii meetirii 1,500 warra moo'ee keessaa tokko. Atileetota Ameerikaa bebeekamoon ta'an Eeliyaan Toomaas illeen dorgommii meetirii 200 warra moo'ee keessaa tokko. Gamkaan Itoophiyaa dabarraa kumduruu tolchuu jiru ammallee atileetota Itoophiyaa taa dorgommii alaa irratti Itoophiyaa bakka bu'aniitiin maqaa yaamsisanii nun badhaafnaa jedha muummeen ministeera Itoophiyaa obbo Hayilemaariyaam Dassaaleny. Atileetota Itoophiyaa waliin dubbatanii jennaan tan jedhee jedha gabaasaan kenna Iskindar Fireew ka oduu tan nu erge atileeta gammachuu qaban keessaa tokko Meseረት ደፋር ማበረታቻ ሽልማት በተለይ ከሀገር መንግስት ስታገኝ በጣም የተለየ ስሜት አለው።
Badhaasati biyya keerraa keessattuu mootummaa keerraa argattu haamilee guddaa sii kenna. Badhaasi kun bar tokko gidduutti dhaabatee taatullee badhaasa argachuun moo'uuf bu'aa guddaa namaa kenna. Pirezidaantiin Atileetiksii Itoophiyaa Dr. Ashabbir Walde Giyoorgis jedhutti marii tan irratti nama hedduutti wal dubbate muummeen ministeeraalleen waan hedduun caqas. Gamkaaniin amma atileetota addunyaa dorgommii shaampiyoona addunyaatiif walitti qophaa'uu jiranii Ameerikaan atileetota 80 caalu qopheeffatte akka Suuzan Heeder itti gaafatamtuun sabquunnamtii atileetiksii Ameerikaa jettutti tuniin atileetota Ameerikaatiif qalbii guddootaati. We will field a full team which will 80 or more athletes because we had, Egii Olompikii Riyoo taganna darbee irratti meedaala 33 arganne. Duubatti ammallee qalbuma saniin dorgomaa jirra. Dorgommii 48 keessatti nama dorgomsiifna. Jara keenya 7 duuba filannee qixeeffannaa. Jara kana immoo marroo tokkoffaa qofa miti marroo kabiraasitti deebina. Ayilam qophiin ispoortii taardhatanuma ansora haala keetii yaad qophii ispoortii irra qabdan nu barreessanuu bilbila jenna gam kiyyaan nagaatti. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ameerikaaf uummata ishee. Bulchiinsi Tiraamp koolugaltoota seera ala biyyattii keessa jiraatan akka ba'an dirqisiisuun hawaasa warra Ispaanishii seeraan jiraatan kan guutuu Ameerikaa keessaa irratti dhiibbaa fidee jira jedhama. Qophiin irraa kanatti fuuleffata. Biil Roojarsitu gabaasee tujubeetu dhiyeessa. Magaalaa ganda xiqqoo kutaa Pensilveeniyaa kibba gama bahaa keessa ka jiraatan koolugaltoonni qonnaa naannoo sana jiru keessaa hojii guyyaa hojjechuudhaan tajaajilu. Kunis naannoo sanaaf madda humna namaati. Magaalaa Yoork Springs aadaadhaan hawaasni warri adii qofti kan keessa jiraataa turan kurna hanga tokko as garuu baay'inni lakkoofsa uummata magaalattii 800 ta'u walakkaadhaa ol warra Ispaanishii Meeksikoorraa dhufantu keessa jiraata. Guyyaa harmoolii baatii darbe kabajame keessa hiriyoonni firoonni walitti dhufuudhaan bakka Yoork Springs Firehouse jedhamutti foon waadanii waliin qooddataa guyyaa sana kabajaa turan. Achumaanis namoota waan nyaatan hin qabaanneef harka qalleeyyii ta'aniif maallaqa walitti buusuudhaan deeggarsa gochaa turan. Uummata achitti walga'e keessaa jiraattonni warra Ispaanish hedduun achin turre. Ittaanaan kutaa ittisa ibiddaa magaalattii Roobert Hoog utuu jarri achitti argamanii barbaadu turan. Garuu hedduun tarii aangawoonni dhufaniinuu qabuu laata sodaa jedhuun akka isaan achitti hin argamin beeku. A lot of times we'll go out in a car accident and we'll go up to the vehicle and nobody's there. And it's because they think they're in trouble and they run. Yeroo hedduu gara bakka balaan konkolaataa mudatee dhaqna. Konkolaataa sana bira naa geenyu hoomtu achi hin jiru. Tarii hamtuun nurra ga'uu mala jedhanii waan yaadaniif achi baqatu. Konyaa uummati dhibbarraa harki 95 ta'u pirezidaanti Doonaald Tiraampiif imaammata isaanii cimaa kan immigireeshiniif sagalee kennan keessaa kan Yoork Spring adda. Naannoon kun burqituun bishaaniif daandiin bara jaarraa 19ffaa keessa ijaarame kan keessa jiru ennaa ta'u hojjettoonni guyyaa gamasitti waan heddummaataniif jecha bakka kuduraaleen itti oomishamanitti jijjiiramee jira bakki kun. Kaatii Snaayider bakka hambaan seenaa keessatti kuufamu waaltaa Yoork Springs hoogganu. Yeroo baatiin oomishaa ga'u jalqaba kanasitti argaman hojjettoota koolugaltoota warra Ispaanishii qofaadhaa jedhu. Kaan isaanii achuma jiraatu garuu ayyama seeraan qabanii jedhu. We see a changeover happening in York Springs that more and more stay. York Spring keessatti jijjiiramni jiraachuu argaa jirra. Bakka kana bakka jiraatan godhatanii jiru. Abboota warraaf abbootiitu bakka qonnaa kuduraalee kana keessaa hojjetu. Garuu haadholiin warraas warshaa naannoo sana keessaa dalagaa irratti bobba'anii jiru jedhan. Yeroo ammaa kan yeroo tokko suuqii meeshaalee gatii salphaan argaman keessatti gurguramu kan 5&Dime Store jedhamu gara suuqii qabeenyaa nama Meeksikoo Luis Meeksikaan jedhamutti jijjiiramee jira. Suuqii kana cinatti egaa koolugaltoota seeraan alaa qabuun kan geggeessame. Weerara waggaa kana naannoo sanatti geggeessame hawaasicha rifaasise hedduu keessaa tokko ture jedhu luba waldaa kiristaanaa akka ta'an Beenles. Haal isaan ittiin as jiraatan hin sirroofneef kanaaf wanta naan akkaan na sodaachisu namoota kana siidhamna kan jedhu. Ijoolleen mana barnootaatti ennaa manatti galan haatiif abbaan yookaan abbaan tokko qabameera. Kanatu na yaaddessa.
imaammati immigireeshinii kan inni irratti fuulleeffate koolugaltoota yakka dalagan irratti. Dhaabbati immigireeshinii garuu koolugaltoonni waraqaa asittiin jiraatan hin qabaanne weerara sana keessa yoo jiraatan isaaniinis to'annaa jala oolcha. Deggeraa Tiraampiif qonnaan bulaa naannoo sanaa akka ta'an Deevid Riinkar weerara koolugaltoota seeraan alaa kanneen seera cabsan irratti fuulleeffatu ni deggeru garuu yoo isaan seera kabajanii fi lammii biyya kanaa ta'uu barbaadu ta'e hawaasa keenya keessatti yoo haammataman gaariidha jedhu. Aangawoonni mana barnootaaf barsiiftonni naannoo Yoork Springs hawaasa kutaa addunyaa garaagaraarraa dhufan achi jiraachuutti gammadu. Hawaasichis ijoolleen isaanii walii galanii jiraatu waan ta'eef gammachuutti dhaga'ama. Haa ta'u malee jiraattonni hawaasa koolugaltootaa sodaa keessa jiraatu jedhu barsiiftuu ka ta'an Brooke Shamback. Ijoolleen oolmaa daa'immaniillee ennaa dhufan gaddatitti dhaga'ama. Sababiinsaas waan kun ta'aa jiraachuu waan dhaga'aniifi. Ijoolleen oolmaa daa'immanii wanta akkasiitti dhaga'amuun baay'ee nama gaddisiisaa jedhu. Bulchiinsi Tiraamp koolugaltoonni seeraan ala Ameerikaa keessa jiraatan biyyattii gadhiisanii akka ba'an dhiibbaa gochuu itti fufee jira. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanuma torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti. raadiyoon sagalee ameerikaa galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti meetir baandii 19 yookaan kiilooherzii 15,180 15,630 15,785 irratti meetir baandii 22 yookaan kiilooherzii 13,860 irratti akkasumas meetir baandii 25 irratti wixataa haga jimaataatti qophii afaan oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Boor walitti deebina gama keenyaan nagaatti bulaa amma sagantaa afaan amaaraatu itti fufa. The Voice of America. Yeah.